Maa jeetti warri Kiswaahilii. An namoonni abshaalummaa akkasii fayyadaman ay gaaffiin akkasiin irraa darbu gaafa jedhan namnicha kana waan himuu sodaatti fakkaata. Hin sodaanne. Hin sodaanne. Makosa ni ya nani naan jedhe. Yaa koo jedhee. Ashamaa harka fuunee akka jirtan kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenya bakka jirtanitti nagaa qabaadha isin jecha akkuma beektan ka'anii fakkeessaa dhugumaati har'as istuudiyoo keenyatti nama qabannee dhufuudhaan akka nu faana taatan isin affeerreetti jirra. Nagaan nu eegdanii. Kan dursee maqaan kiyya Mubaarak jedhama. So Mubaarak mee yeroo biyya jirutti maal irra ture? San irra naa dabarta. Yaa akka ta'ettu akka ta'ettu biyyaa ba'e waa hedduun na mudate karaa Chiiniyaamaa jeette warri Kiswaahilii. Chiiniyaamaa jette Chiiniyaamaa jechuun Namoonni gaafa biyyaa ba'anii waanuma isaan hin mudatin haasa'u beekaa. Akkas ta'een akkas ta'een akkana ta'een waanuma hin jirre kana haasa'anii haasa'aniiti. Booddee gaafa rakkoon tokko itti uumamtee kara biyyaa deebi'an bakka seenan dhaban beektan. An namoonni abshaalummaa akkasii fayyadaman ay gaaffiin akkasiin irraa darbu gaafa jedhani anaan na ajaa'iba beektaa. Yeroo hunduma naaf akkasiin dinqisiifadha beektaa. Mudannoo namaaf haasa'uu danda'a. Mudannoo namaa fakkeessee haasa'uu danda'a. Ayyaa of haga danda'etti hooma narra ga'ee fi hooma na mudate. Laa ilmi namaa shawadamuu yookaan ammoo dogoggoruu waan jiraati. Okay. Haa ta'u jalqabatti gisee na kaastu wanta biyya irratti bahee himuu barbaadu ta'uyyuu biyya kana keessatti garuu mudannoo ajaa'ibaattu na mudate jettee jirta. Anillee waan dhagee waan hin qabu kana si gaafadha. Mee mudannicha sana. Mee teessan na gaafadhu. Teessan. Waan sodaatte fakkaata kana. Mudannicha kana waan himuu sodaatte fakkaata. Hin sodaanne. Hin sodaanne. I think kan amma kaniin dhaga'e maal sitti fakkaate? Jalqaba gaafa biyya kana dhuftu afaan biyya kanaa gatii hin beeknee fi manaa baatee akkuma baree keessa wakii godhuu jirtutti poolisni sitti dhufee si qabe. Ati biyya Arabaa deemtee ni beektaa? Yaa biyya Arabaa yeroo takka deemee hin jiru. Yeroo takka deemee. Yeroo akka nama biyya Arabaa dhaqeetti gaafa poolisa argu tana barte poolisichi gaafa si qabu itti dubbachuufillee gatii afaan hin beeknee fi nama tokko kan afaan tarii afaan kan kee beeku argatte natti fakkaata. Gaafa nama sanii wajjin wal sitti dubbisanii poolisichi illee hojii hin qabu natti fakkaata gaafa san karaa biraa deemutu jira. Si qabuudhaaf Yaa hoo dubbii jara eenyu siin. Oromoo yana lakkaa waan dhokatan. Fedhii hin qabu fakkaata. Hunduma caalaa kan nama ajaa'ibu badii kan qabu eenyuun gaafa poolisii siin jedhu si jettee jedhanii. Isaa dhageetti na himuu dandeessaa? Kana gaa icciitiin hin himamu. Waan ajaa'ibaa Gaafa siif hima. icciitii jedhee namatti himan iyyuu. Kuni mudannoo dhugaatii beeki immoo. Waan na mudate akkumaan biyya kana dhufetti naannawa torbaan lamaa gaheetiin jira. Suuqarraa waa bitadheetiin gadi ba'e akkumaan gadi ba'etti fooqoyii irra galla. Manaa gadi ba'eetumaan koornaa akkana dabee bitadhee hoggaan as deebi'u maa walitti hin dhufin. Poolisaan. Poolisaan. Poolisa ta'uu hin beeku. Yaa'u shurxaadha. Meeshaan qabanii. Meeshaan qabu normaala. Boqonnaadha. Boqonnaa qaba inni. Na qabu irraa yaada iyyuu hin qabu inni. Ni holladhee miidhe. Tana bartee Inni illee warri lafa kanaa beektaa? Irra guddinni amma shortee siime. Lafa kanatti wanni mallaqa caalu hin jiru. Ruuhin nama ilma namaa mallaqa hin caaltu. Biyya kana keessatti. Biyya kana keessatti. Mallaqa hin caaltu ruuhin namaa. Boqonnaa qabaa inni na qabu irraa yaada hin qabu. Ana waa hollatu na agarraaniin nyam godhee maan hin qabin. Maali? Letta shari'a hediyaa kolee tanan jedhe. Kiswahili eessaa si hafuudha. ID kee fidii naan jedhe ayyama kee fidii naan jedhe. Achumaan moggaa inni akka naan jedhu yaa'u akka inni waraqaa na gaafatu yaadaan naa galee an afaan Oromootiin itti deebisa. Walii galuu dadhabnee naanii nama afaan Oromoo dubbatu mucaa tokko argaan beekaa. Achi ilaaleetiin argee nama Oromoo keessatti baay'inaan beeku yeroo sana. Achi ilaalee argee naanii yaa'u achuma nama kana yaame. Namni kunillee akkam poolisatti na yaamaaf natti na aaru. Tawfiitiif rakkoo keessa. Tawfiitiif rakkoo keessa jira. Waraqaa harkaan qabu innummaanu. Yaa'u isan gaafanne inni narraa dubbachuu dhufee mire poolisichi illee as yaameeti nama kanarraa dubbadhu jedheen. Ayyamni isaa eessa jiraa jedheen. Shari'aan qabu. Mana dagadhee eessa kettee naan jedhe mana irraanfadheen jedhe. Mana irraanfadhe jedhaa jedheen. Mana irraanfadhe jedhaa achuma amma afaan Kiswahiliitiin na dubbatee mire sasa na qabu irraa yaada hin qabu inni makosa ni ya nani naan jedhe. Maal jechuun? Yaa? Dogoggorri ka'ee nuti yookaan badiin ka'ee nuti shari'aa kee mana gattee deemuu fi naan jedhe. Mokoo sanii anaan yennaa yaa koo jedhee. Dogoggorri yookaan badiin ka'ee nuti naan jedhe. Badiin ka'ee nuti ka waraqaa ayyama akka waan nama abbaa biyyaa taate waraqaa ayyama mana gattee deemuudhaaf badiin ka'ee nuti naan jedhan badiin keetiin jedhe. Badiin keetiin jedhe hoggas irra deebi'ee na gaafate badiin keetiin jedhe. Ka silaa Oromoo ka afaan beekullee maa duraa maa na yaameef natti aareemi. Hin dubbanini. Narraan dhoggine dhaabbatee aduma laala. Unasikia kijana unasemaje jedhe. Mucaan gurbaa maal dubbachuu jira dhageessa jennaani badiin kee nuti jennaan keetiin naan jedhe jennaani isa siin jedhee miree jedhee mucaallee. Ansiin hin jenne. Ansiin hin jenne. Aboo tiyyaan na baasii fakkaatte kam. Tiyyaan na baasii moo akkam. Haga namarraa wal geessine yaa'u fuudhee police station na geesse. Ka duraan sii qabuu irraa hin Ka qabne. duraan qabu yaada irraa hin qabne ofii ofii hidha kaanam. Achuma badiin keetii badiin kee nuti jennaan badiin keetii jedhe. Dogoggorri kee nuti jennaan Kan keeti. kan keetii jedhe. Irra deebi'ee bayanaani bokkosaan yanaa naan jennaan yaa koo jedhe. Yaan guuchuu barbaadee ta'e. Kusaayiliin beeku. Amma dhaga'uu jirta. Ee amma dhagoo jira mire naan galle. Yaa koo jedhe. Yaan guu yaa koo. Fuudheetu fuudhee na geesse akkasitti yaa'u biyya sanatti wanni wal gaafatan hin jiru kafalee bahe. Wayi nama maayitu Oromoon dubbii dubbii fidaa jetti. Akkanatti. Haasawa tokko waggaa haasoitti. Haasawa maddisiisaa deema. Akkasii mire? Guyyaa tokko anaa fi mucaan saahiba guyyaa tokko iddoo bashannanaa oolleeti galgala sa'a 2 akkasitti gara manaa deemu jirra. Manni kiyya as aana ka isaanirraa achi aana. Osoo maa waliin deemnee mana kiyya mana kiyya dhiyaannee mana kiyya bira waggaa geenne immoo poolisiin namni lamaan dhufte poolisii ta'ullee beekne yaa'u afaan dhageessiseen. Tokko warra Booranaa kana tokko warra lafaati gurraacha waluma fakkaatti. Gurraacha walachuu. Yaa warri Booranaa kun baay'een isaanii garri illee dabalate gugurraa lama warrumaa wal fakkaata. Yala? Tuni nama hedduuf barnoota ta'uu qabdi. Shawwadaan jirre shawwadame beektaa. Waraqaa mana dhiisee minaa bayyaa mallee. Hin jiilu beektaa. Nu dhuftee nu qabdee mucaa waraqaa keessaa qaba itti garsiise haa ta'u naan jedhe bilbila keessaa itti garsiise. Waan na laalee wewe Oromoo naan jedhe namni Oromoo jedhe paasii waappii naan jedhe akuu naan jedhe na ID naan jedhe kojumbaanii jedhe biingoo na kaa'e. Biingoo na kaa'e sun kaateena. Achuma amma mucaan kadhatee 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 foolisa kanan beekaa nasirraa kadhataa naan jedhe. Kadhadhu rakkoo hin qabu garuu jedheen. Tokko afaan Oromoo dhaga'aa mire garuu jedheen afaan Oromootiin mucaa wajji deemu kana saayibii kiyya kana wajjin waa'ee mallaqaa xiqqoon dubbatiin jedheen warri lafa kanaa waa'ee mallaqaa dubbannaan mallaqa malee galuun dhiisanii waa'ee mallaqaan dubbatiin jedheen bilbila keessaa itti garsiise abbaa nama abbaa biyyaa ta'e bilbila keessaa itti garsiise hayyama qabachuu kiyyeen beekaa laazima kiishaa fuudhee itti kennuu hin qabu waan mallaqaan dubbatiin jedhee namichi duraanuu gurraacha yeroo kana gurraacha deebi'e jijjiiramuu isaa achumaan laalee arge. Aaree. Aaree adaa inni afaan dhagaa. Achuma amma xiqqoo achi deemnee achi deemnee achi deemnee jedhe. Cim naggume. Kaballaa. Kabalaa. Niin hin baay'ee saayya na seemaa jee naan jedhe. Maal jettee naan jedhe. Homaa hin jenneen jedhe. Akkuma akkitti. Ana seemaa jee saayya naan jedhe. Akkuma seemaa akkuma seemaa akkitti jedhe. Waa'ee mallaqa mallaqaan mallaqaan dubbatiin hin jenneen gurbaan naan jedhe. Hunda'uu mallaqa malee hin baatu naan jedhe. Achuma amma hin jenneen hin jenneen ammallee nama akka ta'a. Mana hidhaa si geessee miilallee harka si hidhee miilallee si hidhaa naan jedhe mana hidhaa si geessee. Waan ta'eef na godhi. Waan waan akkasii ga'ii miti. Wanta akka mirga takka hin qabne maam naan jedhe. Yaa wanni an dubbii tana kaasee beekta. Nama tokko afaan hin beeku jedhanii. Hin beeku jettee isuma bira illee haatee teessee duubatti illee haatee yoo ka hamattu taate. Kana achuma dhiisiyyuu rabbiin uumaa siin jedha. Dambiidha waan ta'eef nama tokko afaan hin beekuu jettanii biratti namatti jechuu barbaadeeti. Ulfaadhu galatoomii Mubaarak yeroo bareedaa ture. Wantoota ajaa'ibaati kan inni mudannoo fi muuxannoo wajjin wal qabsiisee waan baay'eedha kan inni himaa ture. Ulfaadhu gara miidiyaa keenyaatti istuudiyoo keenyaatti dhuftee nu wajji gaaffii fi deebii gochuu keetiif baay'ee ulfaadhu galatoomii siin jedha. Interview biraatiin walitti dachaana. Hanga walitti deebinutti. Welcome.